Waggoota darbanitti karaa TV mo'aa luba Dr. Gammachiisin labsamaa kan ture. Labsiin soomaa fi kadhataa maarree egaa ammas guyyoota 40 waliin akka kadhannuuf TV mo'aa haala mijeessee jira. Guyyoota kana keessattis waldaaf, saba keenyaaf akkasumas biyya keenyaaf kan kadhannu ta'a. Guyyaan soomaa fi kadhata keenyaas kan inni eegalu hagayya 27 bara 2013 kaasee hanga fulbaana bara 2014tti kan turu ta'a. Mata dureen kadhannaa keenyaas Macaafa weedduu weeddotaa boqonnaa 2 lakkoofsa 6 kan jirudha. Harki isaa inni bitaa mataa koo jala jira. Harki isaa inni mirgaa immoo ana hin hammatedha. Sabni hundinuu nu waliin akka kadhataniif affeeramtanitu. Kottaa walii Waaqayyoon haa kadhannu. TV mo'aa jireenya mo'ichaaf. Bakka jirtanitti nagaan araarriif eebbi Waaqayyoo hunduma keessanii wajjiniin haa ta'u. Guyyaa irraa immoo akkuma beekame kadhannaa keenya soomaaf sagada kadhachuudhaaf fuuldura Waaqayyootti dhiyaannee jirra. Har'a ergaa mo'ichaa, ergaa jajjabinaa, ergaa humna qabeessa ta'e Gooftaa Hafuurri Qulqulluun akkuma kaleessa waadaa isinii gale Isaayyaas 54 naaf kenneera. Isaayyaas 54 directly Isaayyaas 53tti fufee kan jirudha. Mo'icha gurguddaa Waaqayyoo saba isaatiif kakatee Waaqayyoo saba isaatiif jabeessee Waaqayyoo saba isaatti dubbatedha. Kakuu gurguddaa, ergaa gurguddaa har'a galgala Waaqayyoo irraa fudhannee Waaqayyoon galateeffachaa kadhachuu keenya itti fufna jechuudha. Egaa guutummaa addunyaarra kan jirtan yeroon kun yeroo kadhannaati, yeroon kun yeroo wal'aansooti, yeroon kun yeroo humna Waaqayyootti barbaaddannu, irree Waaqayyootti barbaaddannudha. Warri kakuu Waaqayyoo, dubbii Waaqayyoo amanan, eeggatan, barbaaddatan isaan akka dubbii Waaqayyoo jedhutti irree Waaqayyoo ilaaluu jedha. Isaayyaas 53 lakkoofsa 1 irratti gaafa jalqabu isinii nu hin dhageenye isa nuyi dhageenye himne eenyutu amane irree Waaqayyoo eenyutti mul'ateedha. Kanaaf isa Waaqayyoo dubbate yoo amanne isa Waaqayyoo hojjetu immoo hin argina. Isa Waaqayyoo dubbate yoo amanne isa Waaqayyoo hojjetu immoo hin argina. Irree Waaqayyoo seenaa keenya keessatti, jireenya keenya keessatti, amantiif deddeebi'uu keenya keessatti kan diriirsu amantii nuyi Waaqayyoo irratti qabnudha. Har'a galgalaa ani Waaqayyootti nan amana. Isinoo har'a galgalaa ani jireenya koo, seenaa koo, maatii koo, hojii koo, mana koo, bara koo, dhaloota koo, biyya koo, saba koo Waaqayyootti nan kenna. Isinoo galgala kanaa an dhibbatti amantiin Waaqa koo irratti qabu nan jabeessa, nan dhugeeffadha, nan mirkaneessa, nan dubbadha. Isinoo har'a galgalaa isa kanan isin jajjabeessuu barbaada, isa kanan isiniif dhaamuu barbaada. Isaayyaas 54 haleluuyaa seenaatu jijjiiramuuf jedha jireenya namaa keessatti jedha. Dhabduu kan jedhamte, kan boossu, kan abdii kutatte, kan jireenya kee keessatti ija dhabde, mul'ata dhabde, tarkaanfii dhabde, gargaarsa dhabde, bu'aa dhabde, jijjiirama dhabde, ammaa kaastee garuu hin argattaa jedha. Maaloo dhagaa, maaloo isa kanas namootaaf sheer godhaafi dhaga'anii. Waaqayyo dubartii ishee abbaa manaa qabdu caalaa, dubartii ishee abbaa manaa ijoollee dhabde jedhee dhiisee ijoollee baay'ee waan qabaattuuf ati yaa ishee dhabdee dhalan godhatin haftee ati isheen takkaa hin ciniinsifatinii gammadii ililcheedha. Seenaatu jijjiiramuuf jedha. Duraan abbaan manaa ati mucaan qabdu, ijaan qabdu, dhalan qabdu, bu'aan qabdu jedheetu si dhiisee ture. Amma garuu seenaatu jijjiiramuuf jedha. Waa ta'uuf jedha jireenya kee keessatti. Waa ta'uuf jedha bara kee keessatti. Waa ta'uuf jedha amma. Gadameessatu banamuuf jedha. Mul'ata dhalachuuf jedha. Seenaatu dhalachuuf jedha. Waan haaraa dhalachuuf jedha si keessatti, biyya kee keessatti, seenaa kee keessatti, mana kee keessatti, tajaajila kee keessatti, hojii kee keessatti waatu dhalachuuf jedhaati qophaa'ii. Amanii qophaa'ii, galateeffadhu, ililchi, dursiitii ililchi. Gammadii,
ililcheedha galgala kana. Innati hawwitu, innati barbaaddu, innati dhamaatuuf sichi dhalata. Amman dhalanne dhalachuuf jira. Kanaan dura hin qabdu turte, amma qabaachuuf adeemta. Kanaan dura hin argine turre, amma arguuf adeemta. Kanaan dura hin nyaanne, hin dhugne, hin uffanne, hin dhandhamanne, hin jiraanne, amma garuu jiraachuuf adeemta. Waaqayyo seenaa keef, mana keef, jireenya keef, dhaloota kee keessatti waan haaraa, waan guddaa, waan jijjiirama guddaa, waan bu'aa guddaa, waan eebba guddaa qabu fiduuf adeemaadha. Isa kana yoo amante irree Waaqayyoo immoo argita. Kanaaf jedha galgala kana amaniitii dursii ililcheedha. Dursii galateeffadhuedha. Jecha praise jedhu kana P-R-A-I-S-E jedheen iddoo ja'atti galata qomoo ja'a jedheen barsiisaan ture. Si'a tokko Philadelphia seminary keessatti. P proactive praise, R reactive praise, E inactive praise, S selective praise, E eternal praise. Praise isa jedhu. Praise. Kanaaf proactive praise, reactive praise, active praise, inactive praise, selective praise, eternal praise. Isa kan barbaada Waaqayyo proactive praise and eternal praise and active praise. Isa kamiin hin barbaadu Waaqayyo isa inactive praise. Tokkoon ishee duwwaadha kan inni hin barbaanne. Waaqayyo galatattamii barbaada. Proactive praise isa dursanii galateeffatan. Utuu harka keenyatti hin galfatin, utuun lakkaa'in, utuun argin, utuun dhandhamatin, utuun jiraatin dursaatii galateeffadhaa. Amma dursaatii galateeffadhaa. Waan na amanaa jirtaniif, waan na kadhataa jirtaniif, waan na eeggataa jirtaniif, waan na abdataa jirtan sanaaf amma dursaatii galateeffadhaa. Galatattamii proactive praise. Warri kaan immoo waan Waaqayyo isiniif godhe lakkaa'aatii, isa kaleessa Waaqayyo godhe, isa kanaan dura Waaqayyo godhe lakkaa'aatii, akka tulluu na dudduuba tarree nammee jiru kana waan gurguddaa Waaqayyo isiniif godhe sana tarree galchaa lakkaa'aatii maal godhaa? Reactive praise. Gara booddeetti deebisaati. Sadaffaan immoo active praise jechuun yeroo hundumaa ililchaa, yeroo hundumaa galateeffadhaa. Akka gaafa ittoon bishaatu keessaa utaalee iyyee fooricuu keessi keenya yeroo hundumaa ho'aa ta'e fooricuu qaba. Halleluyaan, afaan haaraan, ililleen, galanni, amantiin, abdiin nu keessaa yeroo hundumaa danfuu qaba. Nu keessaa yeroo hundumaa bulluquu qaba. Active praise. Egaa kan Waaqayyoon barbaanne ishee I jettu kanadha. I'n maalinni? Inactive praise. Kana booddee S selective praise. Namoonni tokko tokko keessaa fo'atanii galateeffatu. Isa kanaaf hin galateeffatu, isa kanaaf hin galateeffatan. Ishee kanaaf hin galateeffatu, ishee sanaaf hin galateeffatan. Gaafa shiroon galateeffatan, gaafa foon dheedhii hin galateeffatu. No, Waaqayyo yeroo hundumaa galateeffadhaa. Yeroo bishaanis galateeffadhaa, yeroo midhaanis galateeffadhaa. Yeroo gammachuus galateeffadhaa, yeroo gaddaas galateeffadhaa. Yeroo yaaddoos galateeffadhaa, yeroo abdiis galateeffadhaa, yeroo rakkinaas galateeffadhaa, yeroo bal'inaas galateeffadhaa. Eternal praise isiniif haa ta'u. Yeroo hundumaa galata gargar hin cinne. Yaa ishee mucaan qabne, yaa ishee abbaa manaan ishee dhiise, yaa ishee jireenyi ishee diigame, yaa ishee jireenyi ishee gaddaan guute, isheen har'aa'edha. Haa galateeffattuedha. Haleluuyaa. Dursii galateeffadhu siin jedha har'a Waaqayyo. Utuu waggaa haaraan hin dhufin, utuu seenaa haaraan hin dhufin, utuu mul'anna haaraan hin dhufin, utuu humni haaraan hin dhufin, utuu irreen Waaqayyoonni guddaan diriiree hin argin, dursii galateeffadhu. Hin hanqisin, hin hir'isin, raawwatameera siin jedha Waaqayyo. Dursiitii galateeffadhu. Maaliif? An waan gurguddaa kanan siif godhaa jedheetu Isaayyaas 54 irratti eebba gurguddaa
ja'a kakataaf raakaa laalabaasaa toora laalalabaashiyaa. Harri eebbisuun kan kooti. Eebbisuun kan keeti har'a. Eebba Waaqayyo qopheesse. Eebba Waaqayyo qixeesse. Eebba Waaqayyo kenne. Eebba Waaqayyo karoorse. Eebba Waaqayyo kakate. Eebba Waaqayyo akeeke sun ja'an saayyuu har'a kan keeti kan kooti eebba sanatti gammannagaa. Haalleluuyaa. Tokkoffaa. Iddoo dunkaana kee dhaabbattu bal'isi. Dunkaana kee haleelii dhisi. Funyoosaa dheeressi. Qofoosaa jabeessi. Ati gara mirgaaf gara bitaatti hin dagaagda. Sanyiin kee saba warra kaan irraa biyya hin fudhata. Mandara onee ture keessaa namoota isaa hin galfatta'edha. Eerraa laalabaasaa kalaalalaabaashi. Annan galateeffadha. Annan galateeffadha. Annan galateeffadha. Waan gooftaan konaaf godhe attaaman irraanfadha. Sabni hiikame olutaalee faarsaa waaqasaa. Olutaalee faarsaa waaqasaa. Ergan hiikame animmoo olutaaleen faarsaa waaqa koo. Olutaaleen faarsaa waaqa koo. Annan galateeffadha. Annan galateeffadha. Waan gooftaan konaaf godhe attaaman irraanfadha. Sabni gammade olutaalee faarsaa waaqasaa. Olutaalee faarsaa waaqasaa. Ergan gammade animmoo olutaaleen faarsaa waaqa koo. Olutaaleen faarsaa waaqa koo. Galateeffadhu, galateeffadhu, galateeffadhu. Fagoonni jirtu, dhiyoonni jirtu, dukkana keessanni jirtu, ifa keessanni jirtu. Inni magaalaa jirtu, inni baadiyyaa jirtu, inni rakkoorra jirtu, inni furmaatarra jirtu, inni hospitaala jirtu, inni mana hidhaa jirtu, inni biyya baqaa jirtu, inni biyya onaa jirtu, inni dhukkubsataa jirtu, inni fayyaa jirtu. Galateeffadhu waaqa kee galgala kana. Maaliif akkas jedha? Iddoo dunkaana kee dhaabbattu bal'isi. Dunkaana kee haleelii dhisi. Funyoo kee dheeressi. Qofoo kee jabeessi. Ati gara mirgaaf gara bitaatti hin dagaagdaa. Sanyiin kee saba warra kaan irraa biyya hin fudhata. Mandara onee ture keessaas namoota isaa hin galfata'edha. Akkasi gaa waaqni keenya maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Akkasi waaqni keenya barri fuuldura keenya jiru bara dhaaluuti malee dhaalamuu miti. Bara bal'achuuti malee dhiphachuu miti. Bara dagaaguuti malee coolliguu miti. Bara mo'achuuti malee mo'amuu miti. Bal'isi. Hin dheeressin, hin gabaabsin, hin xiqqeessin, as hin fidin, achi dheeressi. Mul'atan isiif qabu guddaadha. Kaayyoon ani siif qabu guddaadha. Karooran isirratti qabu guddaadha. Eebban siif qopheesse guddaadha. Achi buti dhisi dheeressi jedha Waaqayyo. Rees klaatoon hamashii. Haalleluuyaa. Dheeressi. Kanan qopheesse jiru isadha jedha. Bara jireenya keenyaatti wanti Waaqayyotti gaddu keessaa yoo jiraate yeroo Waaqayyo dheeressee guddisee, bal'isee, jabeessee, cimsee, ichimee irra dhangalaasee nu eebbisuudhaaf ka'u. Nummoo amantii dhabuudhaan kubbaayyaa xinnoo isheetti qabanna. Inni galaana si dhaalchisuu barbaada. Inni biyya si dhaalchisuu barbaada. Inni dhaloota si dhaalchisuu barbaada. Inni waan bal'aa sii qopheessuu barbaada. Dhangaa Waaqayyoo siif qopheesse, karoora Waaqayyoo siif qopheesse as dhiyoo miti. Fagoodha. Guddaadha. Jabaadha. Waggaa 10 dura jireenya koo keessatti yaa Waaqayyo ijoollee 300 yoon barsiise bakka kanaan fixe ani nagaa jedheen ka'e Waaqayyoon. Natti kolfa ture Waaqayyo. Amma har'aatti dhaloota 30,000 ol leenjisuu giraajuweet gochisiisuu dandeenyeerra. Barana duwwaa iddoo adda addaatti 60,000 galchaa jirra. Kan Waaqayyo qabu isheenuu xiqqoodha naan jechaa jirama. Dhisi, bal'isi, dhaali, dagaaksi, dheeressi naan jedhaa jira maqaan isaa haa eebbifamu. Sodaatin
dheeressi, dunkaana kee dhaabbadhu, bal'isi, dunkaana kee haleelii dhisi, funyoosaa dheeressi, qofoosaas jabeessi. Maaliif ati gara mirgaaf gara bitaatti hin dagaagdaa siin jedha Waaqayyo. Sanyiin kee warra kaan irraa biyya fudhataadha. Biyya fudhanna, haleluuyaa. Biyya fudhanna. Yeroon biyya kana dhufe si'a jalqabaa kolleejii gaafan galee Atlaantaa Joorjiyaa namni na beeku tokkittiin hin jiru. Tajaajila ho'aa keessaan dhufe Oromiyaa irraa. Tajaajila ho'aa. Waldoota adda addaa irra deemanii lallabu. Konferansiitti lallabu. Namoota baay'eetti lallabu. Baay'ee namootaan jaalladhu, namoota na jaallatan, namoota wal jaallannu gidduu biyya keenyaa fuudhameen Ameerikaa dhufe. Yuunivarsiitii keessa gaafan dhaqee galu Atlaantaa namni midhaaniif illee galateeffadhu naan jedhu hin jiru ture. Namni na beeku tokkittiin hin jiru. Dogoggoreen dhufee jedhee Waaqayyoon gaafadhe gaaf tokko. Nan dogoggoree biyya kana dhufu hin dogoggorre biyya dhaaltanaan jedhe Waaqayyo. Biyya dhaaltanaan jedhe. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Biyya si dhaalchisa amma Ameerikaan, Kaanaadaan, Awurooppaan, Eeshiyaan biyya koo ta'e. Biyya si dhaalchisa Waaqayyo. Annan dogoggoree kophaa kooti. Ani baduu kooti dadhabeera sodaadheera kan jettu Waaqayyo biyya si dhaalchisa. Hin dagaagda gara mirgaaf gara bitaatti. Hin dagaagna. Waan xiqqoo isheen abjootin, waan xiqqoo ishee hin hawwin, waan xiqqoo isheen kajeelin, waan xiqqoo isheen gaafatin Waaqayyo waan guddaa jireenyaaf seenaa keenya keessatti hojjechuudhaaf qophaa'eera. Eebba Waaqayyo inni lammaffaanii qaanii keen balleessaa Waaqayyo wajjiniin si firoomsa'edha. Ati si'achi hin qaanoftuutii hin sodaatin. Haleluuyaa. Ati si'achi hin yeellaasifamne lafa hin ilaaltuutii hin na'in. Arrabsamuu yeroo dargaggummaa keetii hin irraanfattaa. Qaanii isa yeroo haadha hiyyeessaa turtees deebitee hin yaadattuu siin jedha Waaqayyo. Kana booddee salphachuu, kufuu, qaana'uu, yeella'uu, na'uu, sodaachuun hin jiru siin jedha. Maaliif anatu harka kee si qaba. Anatu si wajjiniin ta'a. Biyyi lafaa kun hundinuu yoo walitti ijaaramee, walitti qindaa'ee, si jibbee, si arrabsee, sitti tufee, sitti duulee, yoo Waaqayyo harka si qabee, hiika dhaba. Waaqayyo duwwaan harka si haa qabu. Biyyi lafaa sitti duula si'a tokko tokko. An jireenya koo keessatti si'a baay'ee argeera. Si'a baay'ee natti duulamee argeera. Jibbamee, arrabsamee, qindaa'ee, sooshaal miidiyaadhaan qindaa'ee sadarkaa addunyaatti natti gurguddaan dhagaa gurguddaan gaararraa natti darbatame damacee na balleessuudhaaf seexanni. Gaafa Waaqayyo harka si qabu garuu sana hundumaa ofirraa haxoofteetu gara fuula duraatti tarkaanfatta. Akkasiin jedha Waaqayyo. Ati si'achi hin qaanoftuutii hin sodaatin. Ati si'achi yeellaasifamtee lafa hin ilaaltuutii hin na'in. Arrabsamuun yeroo dargaggummaa keetii hin irraanfattaa. Qaanii isa yeroo haadha hiyyeessaa turtees deebitee hin yaadattuu siin jedha. Arrabsamuun sun hin darba. Jibbamuun sun, duulamuun sun, xureeffamuun sun, yakkamuun sun, dhiibamuun sun, tuffatamuun sun hundinuu wal guuree darba. Hin darbee barri rakkinaa, hin darbee barri boo'ichaa, hin darbee barri boo'ichaa. Wal fuudhee sokke didichaa, hin darbee barri boo'ichaa, hin darbee barri boo'ichaa jedhe faarfataa Baacaan. Hin darbee barri boo'ichaa, hin darbee barri boo'ichaa, hin darbee barri boo'ichaa. Wal guuree sokke didichaa, hin darbee barri boo'ichaa, hin dhufee barri moo'ichaa. Haleluuyaa.
hallelujah. Oh, hindarbe barri boicha, hindarbe barri rakina, hindarbe barri moicha, walgure sokke didicha, hindarbe barri boicha, hinnufeem barri moicha. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Ati si'achi hin qaanoftuutiin sodaatin. Ati si'achi hiyyeen laassifamtee lafan ilaaltuutiin na'in. Arrabsamuu yeroo dargaggummaa keetii hin irraanfattaa. Qaanii isa yeroo haadha hiyyeessaa turtees deebitee hin yaadattuedha. Darba wal gure. Qaaniin sun, arrabsoon sun, sodaachisuun sun, naassisuun sun, yaaddessuun sun, duuluun sun, yeellaassisuun sun, cabsuun sun, balfuun sun, kuffisuun sun, hundinuu hin darba wal gure. Hin sokka wal gure didichee guurame. Inni si uume abbaa manaa siif hin ta'a. Maqaan isaas Waaqayyo Gooftaa Maccaati. Inni si fure qulqulluu kan Israa'el inni guutummaa biyya lafaatiif Waaqayyodha. Ati akka dubartii utuma isheen misirrummaatti jirtu abbaan manaa ishee dhiisee akka ishee garaa ishee keessatti baay'ee gadditeeti. Waaqayyo garuu deebisee si waame. Ani yeroo muraasaaf si dhiiseen ture, amma immoo o'a guddaadhaan walitti sin qaba. Ani baay'ee waanan sitti aareef yeroo muraasaaf fuula koo si duraa dhokseen ture, amma garuu jaalala bara baraatiif si nan o'a jedha Waaqayyo inni si fure. Gib jedhee dhufeetu bira dhaabate Waaqayyo. Qaanoftee biyya keessaa cabdee yeellaate salphattee biyya warra Baabiloonitti, biyya warra Kalaadotaatti gabrummaadhaan harkaaf miilli ishee hidhamee, manni qulqullummaa ishee diigamee, daangaan ishee caccabee, dargaggoonni ishee booji'amanii, biyyi sun hiyyoomee daaraa ta'ee, biyya keessaa biyya gadii, nama keessaa nama gadii, akka nama waaqa hin qabne, akka nama biyya hin qabne, akka nama wabii hin qabne, akka nama ulfina hin qabne taatee, daakuu taatee caccabdee isheen darbatamte sun. Dhufee bira dhaabatee Waaqayyo namatti godhe gaa. Sichin qaanoftutti hin jedhe. Sichin salphattu. Sichin kuftu. Sichin yaaddoftu. Sichin boossu. Aan sii kakadheera. Aan fira sii ta'eera. Aan abbaa manaa sii ta'eera. Aan gaachana sii ta'eera. Waaqayyo harka nu qabeera barana. Harka nu qabeera Waaqayyo. Harka nu qabeera Waaqayyo barana. Qaana'uun hin jiru. Yeellaasifamuun hin jiru. Na'uun hin jiru. Sodaachuun hin jiru. Salphachuun hin jiru. Kufuun hin jiru jedha Waaqayyo. Qaanii keessaan si baasaa jedha. Sadaffaa irratti immoo ammas Waaqayyo bara Noohitti ani si'achi lola bishaanii lafa balleessuun akkuman kakadhe akkasuma immoo ani sitti dheekkamuu si'achi sinifadhu. Tulloonni yoo raafaman iyyuu, gaaronni yoo socho'an iyyuu, araarri koo si biraa hin mixxiqu. Kakuu nagaa koos si biraa hin socho'u jedha Waaqayyo inni siif oo'u kana dubbateera jedha. Kakuu haaraa yoo gaaronni socho'an iyyuu, yoo dogoggorri gurguddaan ta'e iyyuu, yoo lafti kun raafame iyyuu, ani si'achi si dhiiseen deemu jedha Waaqayyo. Kana fudhadhu taa'iyya diinaa, kana dhagayya seexanaa, kana dhagayya foonii, kana dhagayya biyya lafaa hin jiru si'achi. Nan argattu ya diinaan harka Waaqayyoo keessa galeera jedhi. Akkas jedha, araarri koo si biraa hin mixxiqu jedha. Araarri Waaqayyoo si biraa hin mixxiqu. Waan fedhe yoo dhufe ani si dhiiseen deemu jedha Waaqayyo. Maali kakuun akkasii? Maali abdiin akkasii? Maali eebba akkasii? Erga kana jedhee booddee amma gaa jalqaba bal'isii, qopheessii, iddoo naa qopheessii, dhisii, dheeressii, qopheessii, ani dhufeen irratti hojii gurguddaa hojjedha. Kanaan dura qaanoftee turte, amma garuu qaanii keessaa si baaseen hamman ga'uun biyya lafaatti agarsiisa. Nan badaa, nan rukutamaa, natti dheekkama jettee yaadda'een akka Noohiif kakadhe caalaattan siif kakadha.
araarri koo si biraa hin mittiqu erga jedhee booddee amma immoo deebiseen ulfinaan si ijaaraedha. Barri fuuldura keenya jiru waan gurguddaatu ijaarama. Waan ofii keenya balleessaadhaan diigne, waan seexanni diinummaadhaan diige, amantiin diigame, tokkummaan diigame, ulfinni diigame, qabeenyi diigame, maqaan diigame, biyyi diigame, sabni diigame, Waaqayyo deebisee ijaara. Gaafa ijaaru immoo hiyyumaan ijaara miti. Dhagaa kaabaa keessaa ashawaa bishaan qarqaraa buddussee waraaba miti. Akkas jedha. Ani Yerusaalemiin ishee dhiphachaa jirtu, ati bubbeedhaan asiif achi darbatamte, ani si jajjabeessuu hin turre, kunoo ani dhagaa gati jabeessaan sin ijaaraedha. Dhagaa expensiveedhaan, precious stoneidhaan si ijaara. Hundee kees dhagaa saafiroosiin irra nan dhaaba. Ani bantii riqaa keetii immoo isa keessa taa'anii eegan callee diimaadhaan, karawaaniin, karkubbiiliin, dhagaa sitti naanna'ee jirus guutummaatti dhagaa gadi jabeessaan nan ijaaraedha Waaqayyo. Rekaal darabaa sandara lalabaashii. Riva zagandore rabagardele sandora. Herre de bosha. Dhagaa gati jabeessa, dhagaa ulfina qabeessa. Dhagaan sun Kiristoosi, maqaa Kiristoosi, dubbii Waaqayyooti, araara Waaqayyooti, hafuura Waaqayyooti, qajeelummaa Waaqayyooti, jaalala Waaqayyooti, ayyaana Waaqayyooti. Isaanan ijaaraedha. Tokkummaa qulqullootaa, cuuphaa qulqulluu, foon Kiristoosiif dhiiga Kiristoos, lallabaa wangeelaa, tokkummaa qulqullootaa, ayyaanaaf araara Waaqayyoo, qajeelummaa Waaqayyoo sanaan deebiseen jireenya kee ijaaraedha. Maal jenna kana maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Kana booddee ergati bal'iftee qophoofte, qaanii keessaa erga baatee Waaqayyo si bira dhaabate, erga araara isaatiin sii kakate, erga deebisee gati jabeessaan si ijaaree booddee akkati lammatan dogoggorre, akkati gara booddeetti hin deemne, akkati hin mooqamne, akkati hin jeeqamne, akkati hin raafamneef immoo maalan godhaedha? Ani Waaqayyo ilmaan kee hundumaa nan barsiisa. Yommus nagaan ilmaa keetii guddaa taa'edha. Eebbi Waaqayyo inni shanaffaan Israa'eliif kakate barumsa. Nan barsiisaedha. Naman dinqu. Saba barate. Sabni beekuma hin qabne hin galagalaedha. Saba barate. Barumsa gurguddaa kan argate. Kan Waaqayyo irraa dhaga'e. Kan Waaqayyo irraa barate. Kan hafuura qulqulluu irraa barate. Saba akkasii barbaada Waaqayyo. Sabni kee nan barsiisa. Ilmaan kee hundumaa nan barsiisa. Wallaalummaadhaan barri nuyi deddeebine baay'eedha. Wallaalaan akka kootiin jiru. Keessumaan wallaalaan akka kootiin jiru Waaqayyo yeroo yerootti tu na barsiisuudha baate. Waa na barsiisa. Kanan godhin, sanan godhin, kun sin baasu naan jechaa oola Waaqayyo. Wallaalaadha. Naman beeku, haalan beeku, baran beeku, iddoon beeku, seenaan beeku, carraan beeku. Gaariif, gadhee, qulqulluuf, xuraa, dhugaaf, soba, gargar baaseen beeku. Waaqa kootu na barsiisa guyyaa guyyaatti. Guyyaa guyyaatti na barsiisa Waaqni koo. Ani Waaqayyo ilmaan kee hundumaa nan barsiisa. Nu haa barsiisu, barri dhufu bara barumsa keenyaati. Bara nu itti dubbisnu, bara nu itti qorannu, bara nu itti qo'annu, bara nu itti dhaggeeffannu, bara nu itti barnoota argannu. Kunoo yeroo hundumaan isin beeksisa jabaadhaati baradhaa jedhee tiyooloojii baradhaa, liidarshippii baradhaa, maanejmentii baradhaa, kolleejiin jijjira, kan keenyas jira kunoo iddoo kan biraattis barbaannan baradhaa. Online Lead Star Theological College 1000 dachee barataa jira. Dammaqaa baradhaa, digirii keessan fudhadhaa. Irratti immoo kan biraatti tarkaanfadhaa. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Ilmaan kee immoo nan barsiisa. Yommus nagaan ilmaan keetii guddaa hin taa'edha. Ja'affaaf isa dhumaa dubbisee tanan fixa. Ati qajeelummaadhaan jabeeffamtee hin dhaabamtaa.
cunqurfamuuf sodaan sitti hin fagaatu. Naasuunis gara keetti hin dhiyaatu. Kunoo raba galaree dhagaa. Kunoo namni yoo sirratti ka'eef ana biraa waan hin ta'iniif ati isa hin balleessita. Namni yoo sirratti ka'e ana biraa waan hin ta'iniif ati isa hin balleessita. Hin milkaa'an warri sirratti ka'an. Warri narratti ka'an hin milkaa'an. Warri sirratti ka'an hin milkaa'an. Waaqayyo biraa waan hin taaneef yeroon isaa darbeera. Kunoo nama iddoo ibiddaatti itti buufee sibiila tumu, isa harka isaatiin mi'a waraanaa qopheessu, isa hojii harka isaatiin nama balleessus akka inni balleessuuf anumatu uume. Si balleessuudhaaf mi'a waraanaa yoo qopheeffame iyyuu si miidhuu hin danda'u. Qopheessuu danda'u, qaruu danda'u, morodachuu danda'u, tumachuu danda'u, bitachuu danda'u, ijaarrachuu danda'u, garuu hin milkaa'anidha. Si balleessuudhaaf mi'i waraanaa yoo qopheeffame iyyuu si miidhuu hin danda'u. Waggaa dhufu, bara dhufu kana booddee ati hin miidhamtu. Harka namaatti, harka waraanaatti hin miidhamtu siin jedha Waaqayyo. Dubbii warra firdii duratti si hammeessanii hin busheessita. Jeegaar dalabaa diinamaasiyaa. Firdii duratti warra si dhiyeessan dubbiin isaanii galgala kana maqaa Yesuus Kiristoosiin bushaa'eera. Maqaa Yesuusiin burkutaa'eera. Maqaa Yesuusiin dho'eera, diigameera, burjaaja'eera maqaa Yesuus Kiristoosiin. Kun wanta garboonni koo ana biraa argatanidha. Nuyi garbicha isaati kaa. Garboota isaa waan taaneef Waaqayyo isa kana nuu godha. Isa ani isaaniif dhugaa baasus anadha jedhee Waaqayyo isa kana dubbateera. Saba Waaqayyo baga gammaddan saba Waaqayyo seenaan jijjiiramuuf jedha. Balladhaa nuun jedhe. Qaaniin hin jiru kana booddee anatu isinii wajjin jira nuun jedhe. Kakuu araaraa, kakuu haaraan isiniif kenne nuun jedhe. Deebisee waan gati jabeessanan isin ijaara nuun jedhe. Isinan barsiisa. Akkasin barattanan godha. Nagaan keessan isin baay'ata nuun jedhe. Kana booddee anatu isiniif lola. Warri isin irratti ka'an isin hin danda'an. Warri firdii dura isin dhaaban dubbii isaanii nan busheessa. Meeshaan isin irratti qophaa'u hin hojjetu. Inkoo keessani kun, ga'ee keessani kun, qabiyyee keessani kun, qabeenya keessani kun nuun jedheera. Maqaan Waaqayyoo Waaqa keenyaa kan eebbifame haa ta'u. Raaskilaadoora. Haaleluyyaa. Gooftaa Yesuus galanni ulfinni siif haa ta'u. Sagalee jabaa, sagalee cimaa, kakuu cimaa nuu laatteetta. Sagalee kanaan si faana deemuu, si tajaajiluu, si hordofuu, si dhaga'uu, si amanuu, sitti hirkachuu, sitti of kennuu nu barsiisi. Irreen kee yeroo diriiru immoo hin argina ija keenyaan. Irreen kee yeroo busheessu, irreen kee yeroo ari'u, irreen kee yeroo diigu, irreen kee yeroo dha'u, irreen kee yeroo burkuteessu ija keenyaan immoo hin argina. Gooftaa Yesuus Kiristoos ati nu gargaari. Ati nu geggeessi. Dibata irratti dibata, muudama irratti muudama, ulfina irratti ulfina, jabina irratti jabina, qabeenya irratti qabeenya, dandeettii irratti dandeettii ati nuuf kenni. Iddoo kana irratti eebbi keenni qulqulluun nurratti haa dhangala'u. Gooftaa Yesuus Kiristoos waa'ee sagalee kanaaf, waa'ee kadhata kanaaf sin galateeffadha. Guyyoottan nu hafan 18 nu fuuldura jiran kana irratti araarri kee humni kee haa dhangala'u. Abidda, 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 orra bagaalde, abidda, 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 abidda. Sabni kee lafa jirutti abiddi haa bu'u. Mana isaanii keessatti abiddi haa bu'u. Iddoo isaan si kadhatanitti abiddi haa bu'u. Iddoo isaan jilbeenfatanitti abiddi haa bu'u. Iddoo isaan hojjetanitti abiddi haa bu'u. Abidda, abidda dubbii keetii, abidda kakuu keetii nuu dhangalaasi. Maqaa Waaqayyo Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokko. Ameen, ameen, ameen. Guyyaa boriitti sagantaa keenya itti fufna. Isaayyaas 55
guyyaa boritti ilaalla. Maali eebbi waaqayyoo inni irraa? Maali kakuu waaqayyoo inni irraa? Yandoon nu fuuldura jira. Maqaan waaqayyoo waaqa jiraataa kan eebbifame haa ta'u. Naa eebbifamaa bakka jirtanitti hundumti keessan ulfinni waaqayyoof ammas hamma bara baraatti isaaf haa ta'u. Sagantaa ittaanutti hamma ol arginutti nagaan naaf bubbulaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Namoota wajjiniin hirmaachuu, yuutuubii kana subscribe gochuu, feesbuukii kana share gochuun irraanfatinaa. Tajaajilaa isinis kadhannaa kanatti immoo jabaadhaa. Gooftaan koo Yesuus Kiristoos isinii wajjiniin haa ta'u. Ameen.